In gaya osoo koottu jedhee Rabbi saa'aa ammaa kana si waame, wanni Rabbi qalbii tee keessatti jibbu, ka yoo Rabbi bira dhayxe ati wajjin saalfanne homaan jiru. Tole, waan san dhiisaa. Osoo ruuha teessaniinillee wal qabate, yoo ati fuula Rabbii barbaaduuf jecha waan san dhiifte, waan waan san caalu bakka sii buusuu Rabbi qaalii seene. Qaala alayhi salaatu wassalaam, Man taraka shay'an lillaah, awwadahu Allaahu maa huwa khayrun minh. Namni waan fafee takka, waan qoshaashaa takka, waan sharii'aan Muhammad jibbitee irraa nama dhoowwite, ta godhuu fi ta jaalatu wahii Rabbii jecha dhiise, waan waan san caalu Rabbi bakka isaa buusu malee hin hafu jedhe Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Inshaa Allahu jedhaa qalbii tiyya gammachiisaa. Inshaa Allah. Tole. Kijiba namni qallabaa itti bula. Kijiba namni qallabaa itti bula. Muluun dhala ilma namaa dhiisuu dandeettuu? Tole. Sila isiniimi ka yoo namni guddaan kijibu hin soba jedhu, ka yoo yaraan kijibu hin kijiba jedhee kijibuma kana qircaanatti addaan qoodu nu tureemii? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni waa afurii isa biratti tayan duniyaa tanarraa osoo homaan argatini kasaaraan qabu jedhe. Namni waa afur isa biratti argaman osoo duniyaa tanarraa homaan qabne hin kasaarre, dureessa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sallu ala rasuulillah. Hifdhu amaana. Hunaaka amaana lillaahi subhaana wa hunaaka amaana lilbashar. Sadii keessaa inni duraa gurbaa fi hintala amaanaa qabu yoo tahe osoo duniyaa tanarraa wahuu dhabe kasaaraan qabu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Islaamummaan amaanaa. Tokkochummaa Rabbii bareechifachuun kan kee amaanaa. Waan jettu wajhii Rabbiitiif jechuun amaanaa. Waan dalaydu Rabbii dalaguun amaanaa. Inna caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ard wal-jibaal fa'abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan. Wa hamalahaa man? Al-insaan. Innahu kaana zaluuman jahuulaa. Al-amaana. Hifdhu amaana. Amaanaa tiisuu dandahu. Islaamummaan amaana. Salaanni amaana. Zakaanni, soomni, hajjiin amaana. Umraan amaana. Wanni Rabbi dirqama sirratti godhee daangaa tanan tarkaanfatin siin jedhe kulliin amaana. Inshaa Allaahu hin tiiysa namni jedhu isin keessa? An mirga hin agarre mirga barbaada. Harka bitaan baasinaa. Ani Islaama maqaa Rabbi naa baase. Innal muslimiina wal muslimaat jedhee Rabbi maqaa kana naa baase. Amaanaan Rabbi inshaa Allaahu na biratti hin baddu namni jedhu mee? Gad deebisaa. Lammii tiyya argite Rabbii kiyya. Abdii tee harka ol baafte. Mee itti ol baasa. Waan kee dubbataa jirti lammiin tiyya yaa Rahmaan jaliili hoo ila kunoo naa laali. Keeniyaa teennee beeraa fi ujoollee rarannee ulamaa ararannee waan kee dubbataa jirra waan keenna yaa Rabbi ati dubbadhu. Waan Rabbii dubbataa jirra. Man dhakaranii fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayri minhum. Nama saffaa ofii keessatti na dubbate. Saffaa saffaa inni keessatti na dubbate san caalu keessatti isa dubbadha jedhe Rabbiin keenna subhaana. Fil mala'il a'latti Rabbi nu haa dubbatu. Amaanaa yoo jedhamu horii bichaa miti. Haasoyni amaanaa. Yoo nama sitti kaayatanillee amaanaa. Allaahumma yoo nama munkara dalage sitti awwaalatan malee. Gaafa nama munkara dalage bobaa jalatti qabatte abaaramaa taata. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam la'ana Allahu man aawaa muhditha. Nama nama munkara dalage ofitti qabe baraaruuf Rabbi isa haa abaaru jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haddii Rabbiitii saaxiluu qaba malee haddii Rabbiitiin isa dheessuu hin qabu ikhwa. Narji ilal mawduu. Amaanaa namni tiiysu kasaaraan qabu duniyaa irraa osoo huma maraa dhabe. Wa sidqu hadiithin yoo haasahu gurbaa fi hintala dhugaa dubbattu tayu. Mafhum? Way afaan kiyya jazbaan kun isin harka balleesse tolchee? Dubbiin isini galee? Wa sidqu hadiithin yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Haganuma jedhee gadi taa'a na galatoonfadhu Rabbii kiyya takka takkaan qalbii isii anku akka yaasoyni gannaa haa seenu yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Homa mara qabdii eeybiin qabdu lammiin tiyya Rabbii kiyya hoo diinaa kanarraa olii gadi dhodhommoyxee qiyaamaa narraan saalfatini yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Wa sidqu hadiithin al-mu'min maa yakdhib abadan. Munkara biraa dogoggoree keessa bu'uu dandaya. Munkara kijiba jedhamu mu'minni hin kijibu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama yoo haasahu dhugaa dubbatu tayuudha. Kadhaaban faarsitu shari'aan Rabbi. Kadhaaba afaan dubartiitiin ciccita jedhaniin. Afaan dhiiraatiin cismawcaa jedhaniin. Cismawcaa jetti gadaa kana cismawcaa ciccite tokko hin beeytaniimi. Namni Umar bin Khaxxaab gaafa islaamummaa fudhate islaamummaa ofii lallabuuf jecha an islaamahee itti hime eenyunni kadhaabni. Kadhaab ibnu Jamiil. Alis kadhalik? Ibnu Jamiil jedhama. Qallabaa itti hajama kijiba. Umar binu Khaxxaab islaamummaa tiyyaaf ta ambaa adda godhuu qaba jedheet an islaamummaa fudhe rabii nabitti amanee jira ati hin dubbatin jedheen. Ma'anaan isaa dubbadhu jechuudha. Inni nu obsee hin danda'u. Bakka itti qabatu hin qabu ciccitaadha. Edana katamaa waliin gahe namichi edanuma. Kadhaaba akkanaa shari'aan Rabbi hin faarsitu. Qaala subhaana yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaah wa kuunu ma'a saadiqiin. Yaa warra na dhuga oomseo awwaadha maqaa keessani. Rabbi isin waame. Rabbi isin waamee maal isiniin jedhe? Rabbii keessan sodaadhaa dhiiraa dubartiin kijibaa fi kijibduu wajjiin hin tahinaa warra dhugaa dubbatu wajjiin tayaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Al-kadhaab iyyaakum wal-kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuur. Kijiba irraa eeggadhaa, hin kijibinaa. Kijibni badiin nama gaya. Wa innal fujuura yahdii ila naar. Badiin godaanaa ibiddaa irratti nama deebisee ibiddaa nama saaxilaa jedha nabiin keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Namni waa afur isa biratti wal gayan duniyaa tana keessaa osoo wahuu dhabe afran tana malee hin kasaarre namni tarrafe isa. Namni milkii mataa jiru isa jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Afran keessaa hifdhu amaana wa sidqu hadiithin wa iffatu tu'ma wa iffatu eesh axu'ma nyaata nyaatu keessatti obsaan halaala soqachuu obsaan halaala soqachuu bilchaatemaaf ofitti guuruu dhabu mi'aahemaaf Ofitti guuruu dhabuu. Xayyibaata nyaachuu. Waan shar'iin Rabbii halaala isaan jette. Waan shar'iin Rabbii halaala isaan jette. Haraamni kokkee jismii qulqulluu bareedaa gadi taruu dhabuu. Wassirru fii dhaalika li'anna lahma nabata min suhtin fannaaru awlaa bih. Akka jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Qaamni liqimsaan haraamaa gad isa taree isaan biqile ibiddatu isaan mala jedha rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waan nyaattu laallachutu sirraa eeggama. Inni afraffaa wa husnul khaliiqa wa fi riwaayatin wa husnu khuluqin haala gaarii amala bareeda qabaachuudha. Amala bareeda qabaachuudha. Amala bareeda jechuun namni si leellisuu miti. Amala bareeda jechuun ka oduun tee irrana hin jirre lafanaa namni si lallabuu miti. Sal nafsaka man ana. Anumti namni na leellisu kuni eenyu jedhii of gaafadhu. Bareeda qaama keetii laali eenyu ani garri an deemu garami. Sal nafsaka wahaasibhaa waqul lahaa min ayna ji'ti walimaadhaa ji'ti wa ayna turiidiin. Eessaa dhufte akka jedhiin maa dhufte akka jedhiin eessa hedda booda jedhiin. Deebii sii kenna deebii sii kenna jismiin. Dhabamarraa dhufuu deebii sii kenna. Dhabamarraa min al'adam yookaa maniyyii xiraayaa irraa khalaqamuu kee sii hima. Sihii Rabbi irraa, sihii diinaa Rabbi irraa, sihii cidhaan, sihii du'aan, sihii leellisa waan adda addaatiin daangaa bahe kana maniyyii xiraayaa irraa dhufuu kan kee itti haasahi qaama kana. Imaamana Imaamu Ahlusunnati Waljamaa'a Ahmad ibnu Hanbal rahmatullaahi aleyh gaafii wahii isaa dhufte faajirarra rajul faajir daanga kutaa wahii irraa irreen itti dhuftee hal ta'lamu man ana Na beeyta an eennu jedheen. Ee si beeka jedheen. Akkamitti si wallaala si beeka. Akkamitti na beeyta jedheen. Awwaluka nuxfatun qadira. Wa aakhiruka jiifatun natina. Wa taxmilu beyna dhaalika aqdhaara. Jalqabni kan kee maniyyii balfamaa. Xumurri kan kee raqa ajaayaa. Jidduu tanatti qoshaashaan ati gara qabattee deemtu wiixaan osoo fuudhanii mana naman bulchu xiqqammaan isaa je'een. Sihii akkanaattu gubbaa kanaa natti gadi bubbisa jedheen dhiirummaa kee natti leellisuu. Idan deebinee of tooyachuu fi of gaafachuun dirqama nutti taya. Nama deebi'ee of tooyatee waan Rabbiin isa komachiisu Rabbii jecha dhiisee badhaasa ajaa'ibaa argate Rabbi nu haa taasisu. Aamiin! Yaa Rabbi nu gammachiisi. Oliin nu deemi. Gad nun deebisin. Ol nu fuudhi. Lafan nun rarin. Ka ati ol fuute namuu gad hin deebifne. Ka ati lafa keette namuu lafaan fuune. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Ilmaan ol nu fuudhi. Hintalaan ol nu fuudhi. Nuun ol nu fuudhi. Maqaa nutti godhi. Maqaamaan nu gahi. Gurmuu tiisisaa ka qodaa buqqifata dadhabee miti. Ummata tokkochummaan adda deemu quwwaa qabu ma'naa qabu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allaah. Yaa Allaah. Yaa Allaah. Wahaakadha ikhwa. Wahaakadha. Al-khuluq يقول صلى الله عليه وسلم إن من أحبكم إلي وأقربكم مني منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا irra jaalatamaan keessan gara kiyyatti Ka teessumaanillee natti dhiyaatu qiyaamaa isinirraa nama amala gaarii qabu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ma'anaan kanaa abbama manaa adaba dhabaa, Karoora dhabaa. Maaltu isin dhibe waan akkanaa dhageenna yoo ollaan haadha manaatiin jedhe lakki Rabbi nuu dida keenna da'oon na gaye jechuu jaartii. Lakkii Rabbi nuu dida. Manni bar azaabuma waliin mana galti bar. Achi gaya arrabni isaa summii. Gizama takka fuula gammachuu irraan argitu haati manaa. Ollan waa dhagahee hama wahii akkami sila haadha Abdallaa jedhan rakki Rabbi nuu dida. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiimi. Eennu akkana jedha? Akkana jedhanii waa sattarutu amala gaarii. Haadha manaa ofii irraa, haadhaa fi abbaa isii irratti seenaa bareedaaf gaggaarii haasayuudha osoo dhooqallee irraa arge, osoo hammeennallee irraa arge amala bareeda jedhama. Amalli gaariin Rabbiinillee si jaalachiiseet, Rasuula Rabbiillee si jaalachiiseet, Nabii keennatti si dhiyeessee bira teetta qiyaamaa alayhi salaatu wassalaam. Yaquulu sallallahu alayhi wasallam akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqaa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum wa ana khiyaarukum linisaa'i. Dhiirriin irraa namni amalli guutuu nama amala tolu haala tolu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Haadha Abdurrahmaan akkam nagayaa fayyaadha jirtu aboo isinirraa tureemii haakadha haakadha azaaba roobaa deemu azaaba roobaa deemuu dhabuu summii facaasaa deemuu dhabuu. Wa'aleykumussalam warahmatullaahi wabarakaatu Abbaa Abdurrahmaanii kiyya qalbiin nu cabxee ijumaa turta nagana akkai jechuu booroolleen akka guyyaa sheeyni shee Muhammad Yuusuf jedhan sanii miti akka hamatti kaayan bocaa dubbii kuni kulliin keezii keenna ka rabbi nutti quba qabu wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum Filatamaan keessan nama haati mana isaa isa filatte jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Miizaanni ilmi dhiiraa ittiin madaalamu haadha manaati. Yoo isiin isaa quudhite ka alaa isa leellisan kanaa miti. Ka biyya keessaa gaalaa gaangeen isaan hin deemne, ka manatti yoo galu rifeensa hin madaalle kanaa miti, nama haati manaa manaa isaa quudhitetuuyyu filatamaa keessani nuun jedhee nu gorsa Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, wa ana khiyaarukum linisaa'ii, ani haawwota mana kiyyaatiif filatamaa keessani jedha nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam. Nama amala gaariin Bakka yaade waliin gahe Rabbi nu haa taasisu. Amala gaariin haadha manaa ka abbaa manaatiin jannata bitattu. Abbaa manaa ka haadha manaatiin jannata bitatu. Warri lachuu xaaxaa ilmoolee isaanii diinaa irratti tarbiyaa godhuudhaan ka Rabbi irraa jannata bitatan Rabbi isin haa taasisu. Maarree eega Rabbiin wal taatan karaan banaa isinii haa tayu. Aamiin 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 Du'aa'ii godhuu hedaa Aamiin jedhaa Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim Laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim Subhaanaka laa ilaaha illaa anta innaa kunnaa minaz zaalimiin Allaahumma faarijal ham wa kaashifal gham Allaahumma faarijal ham wa kaashifal ghammi wal balwaa mujiiba da'watil muxxarriin rahmaana dunyaa wal aakhirati wa rahiimahumaa irhamnaa rahmatan tughninaa bihaa an rahmati man siwaaka yaa rabbal aalamiin nas'aluka Allaahumma bi'annaka anta Allaah laa ilaaha illaa anta الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت يا رب العالمين meeshaa ofii kullii raratte sitti hajamte lammiin tiyya muraada jaraa yaa rabbi ati naa guuti ka diinaa taa'ee harka si jala qabataa jira yaa Allaahu Sha'biin hawaasni ilmaa fi ilma ofii guuratte niitiin ilma guuratte si kajeelaa jirti yaa Allaahu akka taa'uun milkaa'ee haa galuu yaa Rabbi na gammachiis akka taa'uun argate haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Faanti isaa bakka salphinnaa hin dhaabatin yaa Allaahu. Ijji isaa fafa hin dalagin yaa Allaahu. Gurri isaa waan qaanyaa hin caqasin yaa Allaahu. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee ganda hin diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Niitii namarraa duutu waliin galee niitii irraan duune haa fuudhu yaa Rabbi na gammachiisi. Dhiirsa namarraa du'u waliin teettee ka namarraan duune haa qopheeffattu yaa Rabbi na gammachiisi.